Akkamiin wal bare gurbaa kana wajjini? Anaa wajjin wal baruu keetti gammadduu ta'i gin Adda suuraa arraba naa maal balleessii viidiyoo naa balleessii waan akkasii ana Hin bukkeetti naa balleessin, seenaa. hin balleessin. Lammatas na Hin waamina. balleessin, hin balleessin. Hin balleessin akka jala kun Nyaadhu jira. bakka, Hin hin barbaadde balleessita. nyaadhu. Hin balleessita, hin balleessita. Akkas hin balleessine immoo jechuudha sin agarsiisa eenyummaa koo moon erga. Diidii waciin. Himma waciin attis. Araaraaf miti kan na waamtan. Hiroo osoo si ta'u Araaraaf na waamtan miti. Qoy anaa maaliif na waamtan? Maaliif na waamtani anaa? Ishi maal Eshi maaliif itti iyyitu? Anatu fidee dhufe miti maaliif itti iyyitu? Aba afaan hin baninaa lama taatanii beekaa. Sunuma afaan buleen naaggaraa. Inni iyyuu nutti yaa jira kan isaasitti mul'atu yeroo. Situ dhufee miti hojinaansi. Amma kana yoo jedhe geessaa waan si kabajuudha kana amma kana zimmi Jalqaba araara barbaaddanii suutattanii naasoftanii qoy. Suuta jennee haasofne sa'a daqiiqaa meeqa kanatti suuta jennee haasofne. Deebisiistee fiddeen dhuftu taanaan jechuudha. Deebisiistee fiddeen dhuftu taanaan guyyoo kanaan si nyaachisa. Hodhu. Harkaa fuudhu. Deemasi. Deemasi. Baalagee. አቁም አንተ አቁም ካሜራ። ሰላም እንዴት ናችሁ? ውድ የሀዊና የቢሊ ቤተሰቦች፣ እኛ ደህና ነን። እናንተ እንዴት ናችሁ? በጣም ተናፍቃችኋል። በድጋሚ Yaadamtaniitu na sinjalaas banneerraa akka sinjalaa bannee beekna garuu immoo yaa'u beektu isinis rakkina akkamiirra akka jirru baay'ee aarii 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 cimaarra jirra. Wanti kun nu duwwaa miti isinis waanuma isin aarsee jiru natti fakkaata. Innaa har'a immoo wantichi yoo hin furama ta'e wanticha furuuf isinitti agarsiisuuf asitti isin eegaa jirra. እና እስኒስ immoo ያው እንደተሰላቻችሁ እናውቃለን። በእርግጥ በዚህ ጉዳይ ግን ቀኖዳኒ ቪዲዮ ላልተኒቱ ፈካታ ከን ገዲሴ አመሌ ፖስተሪ ኬኛ ማል godhe akka gadhiise baay'ee tokko nu aarsee jira እና ቀኖን akkuma isinitti himneetti baay'ee likkanyaadha likkiidha ምናምን ነገር yoo deeme amma baay'ee ganaa deemuu danda'a wanta ta'eefi እና nun maal goone በቃ biliidhaanis gorseeniin isheenis tasgabbaatee anillee aarii koo dhiiseen በቃ hiroodhaan waamneeti hiroon fideenii dhufe nagaa buusuuf barbaanne በቃ jechuun ammallee kana caalaa gochuu danda'a ቀኖኒ ባይ በቃ ማለት ግግም ካለ ግግም ነው። እውነት ለመናገር ገሩ አመ ነጋ ቡስነ መሌ ሆጂ ሆጂን ሆጀናሚን Rabbi amma baay'ina salachee dhugaa rabbi wanta kana dagaaggameen qannoo qannoo jechuun baay'ina salacheera. Wanti kun har'a bakka har'arratti waan fixu natti fakkaata. Innis waanuma dhaga'u natti fakkaata. Kana booddee wanta kana deebi'ee kaasuu hin barbaadu na salachee amma bakka dhugaa rabbi yeroo hundaa kanuma kanuma bakka wal taphatoo wal taphaqallu waan gara biraa keessa waan seenaa jirruuf xuruu hin dhufu. Kana caalaa deemee jennaan wantichi gaarii waan hin dhufneef asuma irratti osoo dhaabne gaariidha natti fakkaata. እና hiroon illee yeroo darbe argitaniitu baay'een tinuu jechaa ture. Yaa hiroo immoo baay'ee isa jaallanna baay'ee wanta isa kabajnuuf isallee as qayyamuu hin barbaannu. Dhugaa dubbachuuf wanti inni godhe jechuudha. Isa yeroo darbee caalaa godhe isa yeroo darbee caalaa jechuudha. እና ilaaltaniitu isinis እና በቃ Biilii fi Hawwiinii lama ta'anii dhiira tokko jaallatan ምናምን jedhee poostariin yuutuubii isaa irratti kan inni hojjete buusate ilaaltaniitu jedhee mayyaada. Kan inni akkas godhes yaa'u illikiimaaf jedheetidha. Dhibbii nuti yeroo darbe aarree ashawaatti nanne gaafa nuti ashawaatti nanne argitaniittu ergasii karaa irra dhaabbatee nu eegee nu asfaraarree ammuma safaraatti balbala dhufe. Innaa amma immoo nutti kakatee deeme maayidee Biilii fi Hawwiinii dhiira tokko jaallatan ምናምን ነገር jedhee poostarii hojjechiisee poostateera yuutuubii isaa irratti argitaniittu hundi keessan iyyuu. Innaa mucaan kun amma kana akkas godhee bor immoo maal hojjechuu danda'a? Footoshooppiin hojjedhaa qullaasin dhaabee maal maal waan meeqa seera. Innaa kana caalaa immoo wanti kun otoo likiidhaan deemne likii wal ficcisiisuu dandeenya. Garuu immoo dhiibbaa akkamiitu nurra ga'a? Maatiin illee kana yoo argan maal nuun jiru baay'ee nu dheekkamaa jiru maatiin waan akkamii keessadha kan isin seenaa jirtanii hojichi yoo isinitti hafee wayya jedhanii baay'ee kan isaan nutti dheekkamaa jiranii. Innaa kana caalaa deemuu hin qabu wantichi asuma irratti dhaabuu barbaanna. Akka inni godheetti ashawaan baay'ee xiqqoodha isaaf jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ashawaan baay'ee xiqqoodha garuu inni immoo baay'ee gagamaadha jechuun jiramni hiree wanta hundumaa akka mataa isaatti yaada waan ta'eef እና በቃ amma kan nun yaadne yeroodhaaf bilbilaa nagaa buusuudha በቃ jechuun kana caalaa yoo deemne sirrii hin ta'u. Inni immoo kana caalaa gochuu danda'a. Akkas taanee wal miinuu hin qabnu jechuun beektu hojii baay'ee wajjin hojjennee jirra ምናምን ነገር እና amma immoo qannootti jechuun በቃ beektu amala qannoo hundumaa ilaaltanitti isinillee. Akkuma keenya isinis isaatiin beektu. Akkuma keenya isin salacheera, isin nuffisiiseera jedhee yaada Rabbi. Baay'ee mana salachee ana amma yaaddoo manatti ta'e bari har'i bor bari'uun isaa baay'ee yaaddoo natti ta'e ciqiciqeema sababii kana immoo maal jedhee postata maal jedha laata kan jedhu. እና አሁን wanti kun kanarratti osoo dhaabbatee ደስ አሁን ለቀኖ እንደውላለን፣ ግን ሲመጣ እሱ ተረጋጊ አይ አንቺ። ሲጀመር ቀኖ አያወራንም፣ ግን ለሂሮ እንደውልለትና እሱ ከመጣ ይዞት ከመጣ maybe ለሂሮ ነው የምንደውልለት፣ ግን ነገሩን መፍታት ስለምንፈልግ አዎ፣ አንቺም ሲመጣ ማለት ነው እንደ ባለፈው እኔ እኮ ጸብ ምናምን እረጋጋለሁ፣ ምናምን ግን ነገር ደግሞ አይደለም። የሆነ ነገር ሲያበዛ gaafa dubbii baay'isuun baay'een tasgabbaa'ee isa dhaggeeffadha garuu ana malee koo keessatti baay'een aara. Garuu immoo wanti kun akka akkas hin taane waan hin barbaaduuf baay'een tasgabbaa'a. Inni garuu wanti kun isaaf hin galu gaafa namni taragaagee tasgabbaa'e isaaf tuffii wayii itti fakkaata. Jechuun namuma waa tokko hin beekne gawwaa wayii godhee nama yaada. እና gaafa akkas ta'u ani hin danda'u mataan dhukkuba aarii akkasii rabbi ati isa mala koo beekta eenyu caalaa iyyuu. እኮ ጀቹን አሁን እዚህ ጋር በቃ ነገሮችን ማብረድ ነው። አንዱ ከአንዱ መሻል ስላለበት እና በቃ dhiisnee waan hundumaa jechuudha. Argitee tagaa qannoonni ammallee waan biraa gochuu danda'a. Inni immoo nuti nu miidha. Kanaafi hiroodhaaf hin bilbillaa garuu yoo inni dhufeef maybe ከመጣ ነው እሱንም ግን ቀኖ አሁንም ለጸብ ፍለጋ ሊመጣ ይችላል። ባይዘው ግን ኧረ እሱ ይመጣል አይቀርም። ጌታ ይመጣል ግን ግን ማለት ነው ati tasgabbaa'uu qabda። tasgabbaa'uuf na yaala gaa Waaqayyo moo naa gargaaru እስኪ ቆይ ሂሮፍ ደወላይቲ ለሂሮ እንደምላለን የኛ family ዎች ይኸው ቤተሰብ ራሱ ሰልችቷቸዋል። ይሄ ጉዳይ አሰለቸናቸው። እውነት እዚህ ላይ ለመናገር እንዲዘጋ እፈልጋለሁ። እኔ ከዚህ በላይ ነገሩ እንዲሄድ አልፈልግም። ጌታን በጣም ነው የሰለቸኝ። በአይነ ንፊሲሴ እሺ። እና በእርጋታ ዛሬ ሁሉ ነገር መጨረስ እንፈልጋለን እና በተረጋጋ እንትን ካሱ ሂሮ nagaadha Akkam jirra akkam jirta jira jaalata waaqa naguma jirra jirra nagaa keedha garuu jira jaalata waaqa akkamatti jira jira mannaatu maanu jalaa baddee maalin badaa baddeetta rabbii yaadamte atis bakka qannoo mataateetti dabalamtee nu jalaa baduu malee didde guyyaan afxannaa walitti fakkeessinaa taate micoon baddanii bar beetta gaatillee maaf akka banne tension nuti samoona keessa jiru Eeyyee illee dhugaadha. Si? Garuu immoo kunis hin balleessadhee yaadu wantichi ana faana wanta waliin qabanneef Sammaa sirriidha rabbi dhugaa. Akkam sin nagaadha miti. Jirra galata rabbii eessa jirta amma? Ani naannoo man jira. Okay. Naannoo mana. እና waan tokko sitti himuufi jedhe. Miti maal ture? Intinidha beektaa jechuun qannoon maal akka inni jedhee posaasataa jiru argiteettamni samoona kana. Eeyyee. እና anaaf immoo baay'ee riskiidha. Namni dhugaa dhugaanatti isatti fakkaate maatiin illee dhugaatti fakkaate baay'inaan dheekkamaa jiru. Ani immoo kana caalaa illee likiisa qabadhee deemuuf hin ture isa tabaqqaluuf garuu kabaja koof gaafan jedhu wanta kana dhaabuun barbaade isa fiddee dhuftee jechuun waan hundumaa yoo siinsi dhagee obsumaan yeroo darbe obsumaan fideenii dhufee innis akkuma isaateetti nutti jijjiirame ምናምን ነገር እስኪ garuu yoo siinsi dhagee mee bakka biraa deemna ምናምን jedhiiti fidiini kottu yoo itti himte hin dhufu. Jechuun kun dhuguma jechuun araaramuuf fedha qabdu moo waa biraa yaaddanii? Rabbi waa biraa naanne yaanne garuu bakka viidicha akka inni naa balleessuuf nan gaafadhaani ammasii waan bachi araaramnee hojiillee wajjin hojjechuu baanne akkuma normal akka duriitti itti fufuu dandeenya hiriyummaadhaan. Tole haa ta'u ishee yoo inni tole naan jedhe namni fidee qabeenya isaa. እሺ በቃ seegna. Dafaa Isa iddoo yeroo darbe itti wal agarre safara jirra. Tole tole bakka amma dhufna. እሺ አሁንስ ሰለቸኝ ጌታን ባይ tokko እውነት በጣም ነው ስልችት ያለኝ። Iddoon kun immoo dhiisi በቃ Kana booddee bakka kaan በኋላ qannoo faana hojii kan jedhamee jechuudha hin yaadamu. ኧረ በኢየሱስ ስም አልመራጤ ነው መራቴ hojjeta ሲጀመር isaa wajjin hojii ani kabaja hiroof dha malee jechuudha amma kanayyuu fi bakka kana caalaallee likiidhaan wanta baay'ee akka inni gochuu danda'u dhugaa rabbi isa taraddeera mucichi. በቃ ስንት ሰዓት ሆነ? በእናትሽ ጌታን ደቂቃ 20 teenya eegaa jirra እሺ። እንግዲህ ይኸው 20 ደቂቃ ቁጭ ብለን የጠበቅን ነው፣ ግን አልመጡም። ሂሮን ቀኖን እንዲዴ fakkaata hiroodhaani. Wayne akkam na Isti dawwaliif, guyyaa dawwaliif. kam guyyaa akkamiin mucaa kana wajjin wal bare? Dawwaliif isti. Geetaan Kana booddee hin turu taanaan hin galu. Kadhaadhaam kadhaatee ammoo hin araaramnaanis kadhaa. Tish icci. Wayii haadha koo gubanne ka. Yeroo maalii bageetaa baay'ee turtanii? Ara dhufne kunoo taaksii buuneerra amma isin bira ga'uuf. Dafaa ishee. Daqiiqaa 20 guutuu teenye isin eegaa irraa. Tole dhufu. Geetaan akkam na salacha'ee. Kabaja hiroof malee yoona kana deemeera ka'e. Dubbii kana keessaa yooman baanaa ta'e Rabbi. Yaa Waaqayyooti na arragaaggi obsuma isaa naaf kenni ani obsa akkasii hin qabu Rabbi. Inni gaafuma ija isaa argu ጌታን ለመጨረሻ ጊዜ ማለት ነው ዛሬ የእውነት የመጨረሻ ጊዜ። እኔ በጣም ሰለቸኝ፣ በቃ አስጠላኝ። እና ታዲያ ስሜን እንደዚህ ያጥፋ ኢየሱስ ባላረኩት ነገር መጡ እንደውም ይሮ Anteen dubbistu. ኖር ኖር Noora noora. ኖሪ ቁጭ በላ Karaa rakkoon hin jiru ta'a. ጠጋል በእናትህ Akkam. jirta Nagaa. baay'ee nu eegsistan egaa sila daqiiqaa 20 amma daqiiqaa 30 guutuu. Xiqqoo taaksii dhabnee. yoo waan jirtan fakkaatiin Akkam sin. Jirra kun akka Nagaadha jajjabaas. jirra galata Rabbi Jettani. waan jennu ስረክስ ምቲ Karaa rakkoon hin jiru. Rakkoo maal qaba? ይፈመሽ Taa'ime kottu. እና har'a nuti kan hiroodhaan barbaannee jirruu fi hiroo maal labeettaa wanti hundumtuu akka hiikamuun barbaadan nagaa baay'een nuuf dhugaa Rabbi. Inkaan ana miti maatiin koo hundumtuu nuffaniiru jedhee yaada. Anaaf qannooni baqalii har'as boris waan hin taane walirratti hojjechuun waan tokko bu'aa nuuf hin qabu. እና yooni dhuguma nama ta'ee yoo sirrateera ta'e wanta kana akka inni dhiisuun barbaada. Viidicha naaf haa balleessu wanta hundumaa dhiifama waliif goone gargar akka baanu barbaadannaa. Kanaafdha kan akkasii haacanaannaqee si waamee siinis. Okay. Araara barbaadanii nu waamuu keessan gaarii gootanii jechuudha. Durumayyuu ni araaramaa araara waaqatu jaallata. Jammar nuti namoota waan baay'ee waliin dabarsedha. Hojii baay'ee hojii gurguddaa waliin hojjechaa turre. Araara buusaatu waliin hojjenna. Walitti bu'iinsi kun homaa faayidaa hin qabu maal maal jedhee isinitti dubbachaan ture. Yeroo darbes ofuma keessan na diddani malee qannootis isinitti saasa'an ture dhimma kanarratti. Na waan kana yaadanii na waamuu keessan bareedaa gootan. Dhugaan baay'ee maluufe jechuun eenyuyyuu eenyuun oli miti eenyuyyuu eenyuun gadi miti. Otoo illikii kanaan itti fufne illikii wal ficcisiisna. Nutis isaan gadi miti. Garuu immoo wanti kun nurratti riiskii malee kan fidaa jiru advaanteejii waa tokko waan hin qabneef asuma irratti wanti kun akka ga'uun barbaada. Footoon gadda hawwiif biiliin dhiira tokko lama ta'anii jaallatanii ምናምን ነገር jedhee kan inni odeesse argiteettamni. እና wanti kun baay'ee mana nuffisiise baay'ee tokko jechuudha. Wantuma advaanteejii hin qabne wanta bu'aa hin qabne. Maal nuffiteeti ture? Qannoo har'ani aaraan jiru. Ati yoo Rabbi sodaatta ta'e nama miti yoo Waaqa tokkicha sodaatta ta'e wanta kana naaf balleessi. Anaan amma Dhugaa kan Rabbi na dhibaa jiru ani baay'ee miidhamaa jira sababii kanaa manaaf illee. Waa tokko sitti maatii dabaree naa kenna. Yeroon jalqaba gaafa dhufe as dhufnaa achi dhannaa naan jee naaf deemnu dhufne. Akka itti natti himtee taana itti himi. Ijoollee wayii bira dhanaa an jettee as ga'een argee zim jedhee man dhufee taa'e qubna gara bakka yeroo hundaa eengaddoo aksumaanis akkas na godhe iddoo biraa annaadha isaanuma bira na fidee dhufe. Amma immoo waan nu hin qabne waanuma isin qabdaniin hojjechaa jiran. Dhiira tokko lama taatanii jaallattu. Urgixeenyaa na wayii. Waan sobaa miti wanti nu hojjedheen. Na dhaggeeffadhu haasa'uuf hin ariifatin. Dubbattaa qannoo ammallee Na dubbattaa. dhaggeeffadhaa akka shinan haasa'a. Dhiira tokko lama taatanii dhuguma jaallattan. Sii galeera miti. Intalattiin hin ulfeesse minaamin kan hin jedhee dubbadhe immoo suuraa keetiin hojjedhe. Dhuguma jechaa hartaa dhuguma jechaa hartaa. Adaraa Waaqa waanuma sobaan dubbatiin qabna lakkii garuu dhiisi lakkii. Maal si fayyada Of hin beektanii jechuudha isin miti. Maal si fayyada ammatti waan akkasii Amma isin beektan caalaan isin Ishaa maluuti dubbii barbaadaan jiru dhugaa Rabbi. Ammallee akkuma jechaa jira dhuguma. Nama taatanii dhiira tokko jaallattanii dubbachaa Amma jiru. asitti waliin tacaqaacaqina bakka dhugaa. Anaan amma waa'een keessan na jibbisiisaa jira. An baay'ee mana Nunis nu sana salacheeraam hiroo nu salacheeraam nunis. Garuu laali sammuunsaa sammuu qebaatiif jooraam sijjamar mucaan kun. Amma jechuudhaam nuni sijjamar qanna waayyuu akka hin dubbanne ati ምንም ነገር እንዳትናገር። Amma jechuudhaan bakka si faana waa tokko hin hojjannu kana booddee. Amma maal narra barbaaddu si? Hojiin hojjannu kana booddee si faana garuu bakka waan hundumaa ishi viidiyochas hin balleessin dhiisi haa ta'u. Hin balleessuudha miti. Balleessitee dhiistee gorsa kee. Ishi adaraa rabbii waaqa sodaadhu nuti baay'ee miidhamaa jirra sababa kee soba Maaltu jedhanii. si miidhe? Namni salaale Wanti si hundumtuu miidhaa jiru tokko hin jiru. Zim jettanii saaksii na fuufinaa bakka. Saaksii minaamini dhiisaatii jaalala eegaltanii itti miti lamatti tokko. Maal si galche? Itti fufaa. በኢየሱስ ቆይ ዋይ መታ Ara qabna farattaati waan akkasii yoo taman beektuudha kanatti akkas jettu. Anaan isa duwwaa miti anaan kan na deemu. Nuti waan akkasii nama Amma godhudha. fakkeenyaaf waan wanti naatti dhumutu kaameeraa harkifattanii deemtu. Kaameeraa kireessitanii ijaa waan akkasii minaamini anaan nama keessatti na qaanessaa jirtanii rakkataa meeqa karaa irra jiraati birrichaan nama gargaara. Birrii ittiin taphataa jirtanii. Miti hin qabnu wantichi koo uummanni soba akka ta'u akka soba akka ta'e akka inni baruu barbaanna malee nuti Inni sun soba ta'ee kaameeraa inni sun- gosootni deemuu barbaanne jira. አይደለም inni imposterii hojjedhe akka inni soba isinii ta'uu barbaaddu miti. Qanno dhugaadha. Inni isinii nama tokko qixxeetti jaallattanu akka inni dhugaa ta'u kan inni soba ta'uu barbaaddu. Isuma dhugaa jechaa jirtaati. Qanno በኢየሱስም soba akkasii sirraa fokkisa ishee dhugaa rabbii. Qannoon dabbara. እኔ በእናትሽ ሰልችቶኛል። በቃ ይቅር፣ ካሜራ ቪዲዮ ይቁምና እኔ ልግባ እንሂድ በቃ። Qanno dhugaa rabbii jechuudha amma baay'ee mana haasaa jirta. Obsa koo na ficachiisaa jirta. Ani namaaf eenyuuf iyyuu amma kana obsee hin beeku eenyuun gaafadhu ishee amala koo taanaan. Ati namni suuraa anaa wajjin ka'e poostii akkan godhuuf na kadhata. Ati wanta poostii godhe balleesseetti na kadhataa jirta. Wayyoo haadha koo hiroo. Sii galeera miti kun jechuudha tuffii ammam ga'udha. Tuffii kana danda'een as taa'ee inni dhufe si jina hasaara. Hiroo bannaati mucaa kana Amma yoo baala si keeti immoo cal jettee afaan natti hin banin achees. Zim jedhii ta'e. Amma haasaa dhiisaa bakka. በቃ ሲጀመር nuti እኮ dubbii hiikaa jenneeti naamin qannoo kanatti dhufnee maraatti በቃ ተይው፣ ዲሲ በቃ እንገላ ዲሲ እንዴት በቃ ነው የሚያደርገው ልጁን በቃ በኢየሱስ ዲሲ ስም? ሲጀመር Qannoo maalidha? Qannoo maduree moo nama biraa wajjin haasaa Araara jira. buusuun barbaaddu? Araara keessan maalii keessan wanti na fudhadhaati qilee seena ይኸው haadha keessan. ይኸው ወይኔ haadha koo ወይኔ haadha koo. የሚለውን ነገር እየሰማሽ ነው? Ala akkam viidiyoo isinii balleessuu barbaadan miti. Viidiyoon badu hin jiru. Viidiyoon itti badu tokko hin jiru. Isa kana Yeroo ani isa si kana obboleettiin qabdu obboleettii haadhoon qabdu harmeen koo dhiira sadii qabdi obboleettii tokko hin qabu. ወይኔ Obboleettii immoo kan akka keessanii kana qabaachuun barbaadu Yeroo. yoon qabaadhes. እሺ yoo si dhageetti naa himi. Obboleettii dhiira Gaaffii karaa irratti qabdi reebduu maal maali hin qabu. Gebbaas. Yeroo Qoy isin araaramuuf taanaan anaan maal hojii na waan ta'eef. akkati yeroo Atis dubbii tasgabbii isaan jirtu atis immoo kana qannoo caalaa maali? ishee ani እኮ duraan baay'een taragaaggaa'u garuu amma baay'een taragaaggee Yeroo waan inni haasofsiisaa jechaa jira. jiru dhagaa artamti. Anaan na arrabsaa Jecha jira. tokko jedhee yoo si dhagaateesiin. Amma viidiyoon badus hin jiru. Maanti badus hin jiru. Nagaadhaanii kara manaatti gala. Sirraa baree narraa bareeda sitti fakkaatamni gaafa akkas taatu. Waliin haasa'in dhugaa waaqa. Ani koo gaafa isin bukkee dhufu akka qaldiitti waaqaa jira. Akkam godhe isin ilaala bis bis godhe isin ilaala gaafa isin. Dhugaa waaqayyoon gidduu keessan seene waan an dubbadhu wallaalaan jira. Wayne bara kana Ati waan si maal galchine. Akka nama waliin beekneetti akka kanaan dura nama waliin Qannoo nuti koo waan baay'ee wajjin dabarsineerra garuu lakki dhiisi. Waan wajjin dabarsine tokko hin qabu. Ani እሺ፣ ቆይ። namoota akkasii jini እሺ፣ jira እሺ፣ ቀኖ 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 Maqaa koo waamin baakki. ቀነኒ Si jedhina waan. ቀነኒ ሲ ጉርባ Eshi. maal Walitti beektaa qallada akkasitti. lakki amma nuun jechuudha dubbii kee ciqiciqii kee amala kee sirriitti beeknaa walitti caqaacaquu Amala koo harmeen koo hin Bak, beektu. እሺ dhiisi Deemaa Ati fila kaabadii meenyu wanta taateef akkasuma fakkaabaddaa. Dhiisi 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 dubbii. Baay'iste geetaan baay'iste baay'iste amma garuu ishii tofee gattee si wayi. ቢሊ ቢሊ ተይ አንቺ Yeroo geetaan baay'ee waan si kabajuuf dha malee akka gurbaa kanaatiif jechuudha. Atis afaan hin darbiin. ሲያስጠላ nama fagoote fidan እሱ እኮ አንቺ ስትናደጂ ደስ ይለዋል። እና ታዲያ እኔ ምን ልሁን? ተላጠ እኮ ጨጓራዬ ተቃጠልኩኝ። በቃ እሺ፣ ዝም ማርያምን በይ ዝም በይ አንቺ ምንም የተናደደ ሰው መምሰል የለብሽም። Hiiroo bakka isin galchinee dhuftee dhaabataa jirta har'a. Innaa kanaafuu. Ammas nagaa buusuu dhufne miti. Ish maal barbaadde nurraa maal barbaadde? Dhaqaati gurbaa isa lamatti jaallattan sana nagaa buusaa naaf nagaa buusuu miti. ወይኔ Kanaafuu jechuudha waan an jala muree har'a isinitti himu anaa fi qannoodhaaf nagaa buusnaa jettanii yaaduu keessanirra gurbicha isa lamatti jaallattanii goksaa jirtan sana jettee isaaf dhaqaatii nagaa keessan buusaa. ኧረ mucaan ana kaameraas Siingalee? dhaabnee እኮ akka dhiifama si gaafachuufi namni kana argema dhugumatti haa fakkaatu. Ijaadha isaan keetti balleessa osoo barbaadeenna. Eeyoodha. Simiti isa hin gotottanii fiddan kana jazbaa kana. Dhufnee dhuftee irra. Tii baakki. Lakkii Qannoo garuu dhiisi. Yeroo hundaa dhufee karaa irraa badhee isin wajjin haasofnaan wanti naan as yaadu. በቃ ነሰለች ባየ ባይ nu ሰለቻቴ Ani beektamti koo waanan dubbadhu. Geetan baay'ee nu salachaatee bakka. Madaala kaasaan jirtu ijoollee Xumura. kun hiiru. ሂሮ Ani hasaabadhee yeroo kos gubuun dhugaa barbaadu. sitti himuuf sitiin baay'ee si kabajnaanna si kabajnee gurbaa kana Waanuma keessan gadi haara. kan waamneeni baqa nagaa buusuufdha baqa inni garuu nagaa buusuu hin barbaadu. Nagaa buusu. እና waan inni jechaa jiru beektaati. Haqi Israa'elii fi Iraanii walitti araarsi. Itti himuu beektaa waan inni jechaa jiru beektaa. Ani koo baay'ee miidhamaan jira Qannoo sababa kee. Way jaalalsi qabee moo maan maaltu isin? Baay'ee na aarsaa jirta. Moo Geetan fira na si aarsaa jalaa jirta. moo fira waasi jalaate. Nan aarsiin garuu mucaa. Tabaakis. አንቺ ልጅ ያምሻል እንዴ ያምሻል? እና ታዲያ አንድ ላይ ነው? በቃ ብንሄድስ አሁን Yoo ta'u dide. አልሄድም። Ara bakka dhiisaa hin deemu. እንግባ። እሺ በቃ ካሜራውን እሱም ያቆም እኛ እንሂድ። በቃ እሺ። አይደለም። እሺ ይኸውላችሁ ቤተሰብ ቆይ እሱ ማለት ነው ውሸት ነው እየተናገረ ያለው። አሁን እንኳን ካሜራ መኖሩን እያወቀ ለሁለት አንድ ወንድ ወደዳችሁ ምናምን ነገር እያለ እያወራ ነው። ጨርስ እኔ እና ሀፉ በቃ አሁን እንደምታ Amma jechuudha amma jechuudha. አንቺ ደግሞ Dhiira tokko ተረጋጋ። lamatti jaallachuu keessanii qalbii godhaa jirtu. Inna gaafa gurbaan kun viidiyoo wantinaa waraabaa jirtu gurbaan kun gaafa dhageemma ishee mimti isin hin qabu. Ati faana hin gadda kanii poosterii kootiin hojjettee Qannoo lakkii nan aarsiin garuu. Na dhaggeeffadhu. ቢሊ ቤካ ሲያሳ ጅረኒ ዝሜ Ara shaqqii hiroo yookaan narraa fuudhi deemi yookaan waa tokko godhi. Bakka Guyyaa jalqabaa akkamiiwwan baree gurbaa kana wajjini. Anaa wajjin wal baruu keetti gammadduu ta'e ግን suuraa naa balleessii viidiyoo naa balleessii waan akkasii ana bukkeetti naa ይበለሲን seenaa. ይበለሲን Lammatas na waamna. ይበለሲን Hin balleessita jedhamu jira. በቃ ይበለሲን Hin balleessita hin balleessita. Akkas hin balleessine immoo jechuudha sin agarsiisa eenyummaa koo maal Diidi waciin. Hima waciin akkas. Araaraaf miti kan na waamtan. Hiroo osoo si ta'u wajjin. Araaraaf na waamtan miti. Qoy anaa maaliif na waamtan? Maaliif na waamtani anaa? እሺ ማጀ Eshi maaliif itti iyyitu? Anatu fidee dhufe miti maaliif itti iyyitu? Afaan hin baninaa lama taatanii bakka. Dingaay. እሱንም አፋልኝ ብሎ ይናገራል። Inni yuunutti yaa jira kan isaatti mul'atu yeroo. Situ dhufee miti wajjinaan si. Amma kana yoo jedhe geetaa waan si kabajuudha kana amma kana zimmita Jalqaba araara barbaaddanii suutattanii naasoftanii qoy. Suuta jennee haasofne sa'a daqiiqaa meeqa kanatti suuta jennee haasofne ammatii jechuudha wanta ta'aa ture argiteetti. Suuta jennee poolaayitii haasofsiisa jennee haasaa turre. Inni garuu nama akkasii Ishee akkasitti maaltu Poolaayitii yoomi kaatanii? በቃ ዱባቲን ሳጋሌ ከመቱ ነጅብሲ ቤተምቲ Ana kan እሺ ጭቃ Ana inni. አዎ ዝም በል አንተ ልቀቅ ስልኩን ይሄን ስልክ ያንተ ነው ታያለህ አታገኛትም ይኸው ብላው ይሄንን ድንጋይ ያምሻል። Asii akkan deemu. Oolu gargar baas jetta miti bilbila gargar baasa jetta miti gargar baaste miti iskiriinis gargar baas jetta miti deebisiistee fiddeen dhuftu taanaan jechuudha deebisiistee fiddeen dhuftu taanaan guyyoo kanaan si nyaachisa. Oolu harkaa fuudhi harkaa fuudhi goote አጥፋው አንተ ደግሞ ና አጥፋው። Ehe kana yoo dhabu kun kana eenyudha bilbila kana gaafa sitti kennee nama miti. ፊዲ Eenyu? Deema si. Deema si. Haala kee. አቁም አንተ አቁም ካሜራ።